Tafsiira suuraa Caadiyaat. Dura dursoo suuraan tun suuratul Caadiyaat je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isiidhaa 11. Lakkooysi isi'ii 100. Isiin eega suuraa Asriitii buute. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Walcaadiyaati. Faradoo hoggaa duulaa guluftu ceetu. Dabhan hafuura darba'aa yookaa himimsa'aa guluftu. Falmuuriyaati qadxaa ammallee faradoo ibidda qabsiiftu kottee isi'iitin dhagaa dhooytee ibidda irraa baaftu hoggaa halkan lafa dhaga'aa keessa deemtu. Falmughiiraati subhaa faradoo ganama diinatti takkaayuu xilaatatti oriitu tan isii yaabbatanii ganama halkaniin diinatti cabsan takkaa ori'an. Fa'atharna bihi naqacaa kan ceeyinsa isi'ii saniin dhukkee yookaa awwaara kaaftu. Fawasaqna bihi jamcaa tan akkuma awwaara kaasa'aa ceetun tuuta diinaa wal akkaa buutu. Faradoon akkanaa tun humna jabduu xilaatan ifirraa deebisanii haqaan eeganii. Rabbiin akki je'e: faradoo akkanaa tanaan siif kakadhe, innal insaana namni Rabbitti kafare lirabbihi lakanuud qananii Rabbiin isaa uume isaa kenne odoo beekuu moroma takkaa galata isaa galchuu dhiisa. وإنه على ذلك لشهيد kaafirtichi sun akka ni'maa Rabbii isaa moromu ragaa ifitti baya dalagaa isaatin amanee isaaf galata galchuu dhiisu'uun Rabbii qananii isaaf kenne dhiisee muka yookaa nama Rabbiin uume ibaadu'uun gabbaru'uun. وإنه لحب الخير لشديد kaafirtichi sun akkaan horii jaalata doyim'a nama haqa isarraa qabuuf haqa isaa hin kennu. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور si namni odoo Rabbiin akkatti wahayyuun isa qananiisu itti kafaru sun gaafa warri qabrii keessa jiru qabri'ii kaafamee وحصل ما في الصدور wanni qalbii namaa keessa jiru kufri'ii fi iimaanni adda fooyamee mul'ate waan gaafas isatti argamu taa'u hin beeku hin beeku jechuu silaa odoo beeke akkas hin dalagu. إن ربهم بهم يومئذ لخبير Rabbiin isaanii gaafa san isaan beeka gaafa isaan qabri'ii kaafamanii wanni garaa isaanii keessa jiru mul'atte Rabbiin isaan beekaa akkuma waytii biraa hunda isaan beeku jazaa isaanii galcha kaafira qixaaxee mu'mina guddisee jannata geessee. Darsiin 407ffa'aa hangan.